ሰበር ሰበር ዜና ዜና ሰበር ዜና ይዜን መጥተናል። አገደጋ ወልደጊስቲሳ ወልደጊስቲሳ Asgeenyerra dhaga'aa, asgeenyerra dhaga'aa. Isiniin jedhuun jiran hundeessaa fi barsiisaan gaaddisa markaza Zillul Islaam. Bum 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 Ustaz Faris Abdi. Ustaz Faris Abdi. Rabbirraa badhaafamni hayyuu ayyummaa isaatiin fuuta dhibee wallaalumaa kan diigee facaase. Ustaz Faris Abdi. Kunotti geessaanii eebbite isaanarra baga siniin ga'ee khaliqni waa maara, baga siniin ga'ee khaliqni waa maara, har'a guyyaan guyyaa. Egaa tole tole, eeyyeen, dhugaan dubbiin tole. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kanneen haala baruu barsiisu toora onlaayinis ta'ee karaa lafaatiin gaggeessuutti jirtan, kan kaabaa fi kibbaa akkasuma ba'aa fi lixa irratti argamtan, barsiisaa fi barataa, xiqqaa fi guddaa osoo hin jedhin, hundumti keessan martu, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu wabarakaatu. Salaamataan keenya kun lagaa fi gaara qaxxaamuruudhaan bakkuma jiruuf jireenya keessaniiti isin bira nuuf dhageessu, isin bira nuuf dhageessu. ሰበር ዜና ይዜ መጥተናል። አገደጋአ wal dhageessisa, wal dhageessisa. Haala baruu barsiisu bonaa fi ganna, galgalaa fi galama osoo hin jedhin, gaaddisa markaza Zillul Islaam kana keessatti gosa barnoota kanneen akka qawwaa'idatu nuuraaniyya, quraana juuza 30n, kitaabolee hadiisaa, aqiidaaf siiraas dabalati yeroo dheeraadhaaf haala baruu barsiisuu gaggeeffataa turren, yeroo ammaa kana immoo kunoo galata Rabbii jabaa sirna sagantaa eebba keenyaati alduree barbaachisoo ta'e hundumaa isaa xumurre kan isin eegaa jirrudha isiniin jedhuga. Akeekadhaa, dubbii waa tole yaa jirana. Hundeessaa fi barsiisaa markaza Zillul Islaam, Zillul Islaam, ustaazni kabajaa fi jaalala Ustaaz Faaris Abdii, Ustaaz Faaris Abdii, maal isaan qofare, amiirotaa fi korreen shorxaa fi maanguddoos dabalati barattoonni hundumti isaanii martu, wallaan bitaa fi mirgaa, firri fagoo fi dhi'eenya, waliif ollaa waliin tolla, wal malee maal qabna erga Rabbii guddaati. Kanaafuu gaafa ga'e guddaan sirna sagantaa eebba keenya amaana akka nurraa hin hafne isinin jechuu barbaanna barbaanna. Baga siniin ga'ee khaliqni waa maara, har'a guyyaan guyyaa baafitti fuutu tajaajiluudhaaf hawaasa kee guutu, rakkoo isaa furtu, quuqarraa buqqaaftu, dhimma isaa baasu, wadaa kan nuuf seentu.